Dinagdeedhaan, hawaasummaadhaan akka isaan ciman, amala gaarii akka qabaataniif ofiif fakkeenya ta'ee, nama adda duree ta'ee hojii guddaa magaalittii keessatti hojjetuu fi nama xiiqii qabu, nama quuqama saba isaaf, dargaggeessa isa fakkaataniif qabudha. Nama xiqqaatii taasee hanga guddaatti kabaja, ulfinaa fi jaalala hawaasa bal'aa biraa kan qabudha. Gaafa Sanbata Duraa waltajjii irra tureetu inni gara mana isaatti galaa jiru, ganda magaalaa Naqamtee ganda Duwwaa 3 bakka addaa Waldaa Araaraa iddoo jedhamu cinatti qaama hin beekamneen miidhaan irra ga'eetu nuu bilbilamee. Bilbila nuu bilbilama irra dhaabbannee yeroo dhumatti bira geenyee akka inni mana yaalaa hospitaala ispeeshaalaayizii Naqamtee akka inni galu taasisnee turre. Haa ta'uti, yaaliin godhamuuf iyyuu malee du'arraa hambisuun hin danda'amne. Taphatee nama haasofsiisuu, nama taphachiisuu, hojjetee nama hojjechiisuun alatti nama rakkoo addaa of keessaa hin qabnee fi jaalalaan kan nama wajjin jiraatudha. Hawaasa keessa dhokatanii karaa dudduubaatiin hidha rukuttaan miidhaan irra ga'eera kan jedhamu. Mee namoonni ergasiitii ajjeechaa kanaan shakkaman 10 ta'an to'annoo jala oolaniiru jettanii, mee sana nutti hima. Taatee kanaan kan wal qabatu namoonni 10 ammaaf to'annoo seeraa jala galanii qoratamaa jiraachuu qofaadha kan beeknu. Qaama akkamiitu ajjeesuu danda'a jedhamee kan akka hoogganaa nageenya tokkotti shakkitan ni jiraata? Kanaan dura magaalaa Naqamtee keessa Abbaa Torbee kan jedhamu ajjeechaa akkasiitiin mootummaanis himataa ture. Egaa akka waliigalaatti inni amma ka'us hin jira jenneedhuma akka tilmaamaatti yaalla, kan qorannaa poolisiitiin ganaa qoratamee adda ba'u akkuma jirutti ta'e, namni kun hojii isaatiin adda, amala addaa waan garaagaraa kan hin qabne waan ta'eef kan biraanis jiraachuu danda'a, garuu gara fuulduraatti qoratamee kan bira ga'u jiraachuu danda'a. Magaalicha keessa ajjechaan wal fakkaatan namoota garaagaraa irratti raawwataa ture. Waan kun itti fufee jira moo xiqqaatee jira dhiyeenya kana? Waggaa asitti waan kun xiqqaatee ture. Xiqqaatee hawaasnis hojiidhuma isaatti galee jira. Ammas ji'oota darban kana keessa ajjeechaallee yoo hin taane namoota tokko, lama, sadii kan ta'an irratti dhokataniidhuma meeshaadhaan namoota mammadeessuun tureera. Manni maree walaabaa Suudaan diigamuu fi labsiin yeroo hatattamaa labsamuu durtaamaan marichaa Leeftinant Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan beeksise. Manni marichaa kadamee humna waraanaa fi siivilii irratti walitti dhufuun mootummaa ce'umsa Suudaan hoogganaa ture erga loltoonni biyyattii bulchiinsa siivilii addaan kutti diigame. Ministeerri muummee Suudaan Abdalla Hamdok dabalatee geggeessitoonni siivilii to'atamanii jiran. Sudaanitti gaggeessitootni waraanaa fi gareen siivilii waggaa 2 dura waggaa dheeraaf biyyattii gaggeessaa kan ture Omar al-Bashir aangoorraa kaasuun erga mootummaa ce'umsaa ijaaranii ammayyuu akkuma wal dhabanitti jiru. Mootummaan ce'umsaa mana maree walabaa jedhamuun beekamu filannoof akka haala mijeessuuf kan ijaaramedha. Biyyattiin gara dimokiraasiitti ceeti kan jedhus abdii lammiilee biyyattii fi hawaasa idila addunyaa ture. Garuu erga baatii Fulbaanaa keessa fonqolchi mootummaa deeggartoota al-Bashiriin yaalame jedhamee muddamni hammaachaa dhufeera. Kamisa darbe namootni kuma hedduutti lakkaa'aman guutummaa biyyattiirraa daandiitti bahuun deeggarsa gara dimokiraasiitti taasifamuuf qaban mul'isaniiru. Haa ta'u malee, deeggartootni garee humna waraanaa gaggeessitootni garee warra siivilii gahumsa kan hin qabnee fi dinagdee balleessaniiru jechuun himatu. Kun kanaan osoo jiruu, Wiixata har'aa barii waraanni Sudaan miseensota kaabinee bulchiinsa siivilii Sudaan afurii fi ministira muummee biyyattii hidhuun dhaga'ame. Ministirri muummee Sudaan Abdallaa Hamdook humnoota waraanaatiin erga to'atamaniin booda gara bakka hin beekamneetti geeffamuu ministeerri odeeffannoo biyyattii beeksise. Ministirri muummee Sudaan Abdallaa Hamdook kan yeroo ammaa hidhaa mana keessaa jala akka jiran himamu, uummanni karaa nagaa bahee mormii itti fufuun warraaqsa isaa akka eeggatuuf gaafachuu isaanii ministirichi beeksiseera. Kana hordofee tarkaanfii gurguddoon fudhatamuun himame. Balaliin xiyyaaraa gara Kaartum taasifamuu fi Kaartum irraa ka'u adda cite. Manni maree walabaa Sudaan kan damee humna waraanaatii fi siivilii irraa walitti dhufuun mootummaa ce'umsaa Sudaan hoogganaa jiru diigamuusaa dursaan mana maree walabaa kanaa Leetinaal Jeneraal Absel Fattaa Abdarraahamaan Al-Burhaan himan. Al-Burhaan haasaa taasisaniin labsii yeroo hatattamaa guutummaa biyyattiitti labsaniiru. Kana malees kaabineen mana marichaa akka diigame ibsaniiru. Bulchiinsi yeroo fi biyyattii gaggeessu akka hundaa'us ibsan hoogganaa waraanaa kun. Hawaasni idil addunyaa yaalii fonqolcha mootummaa Sudaan haalaan balaaleffateera. Gamtaan Afrikaa fonqolchi Sudaan qalbii na cabsee jedhe. Durataan Komishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Faakii Mahamat mariin saffisaa waraanaa fi qaama siivilii Sudaan gidduutti gidduutti akka eegalu gaafatan. Dabalataan namoota siyaasaa hidhaman akka hiikamanii fi kunuunsi mirga namoomaa akka taasifamu gaafataniiru. Gamtaan Awurooppaa adeemsi ce'umsaa Sudaan bakka toora isaatti akka deebi'uuf gaafate. UN namoota seera malee qabamanii fi manatti to'atamanii jiran hatattamaan gadhiifamuu qabu jechuun humna nageenya biyyattii gaafateera. Ameerikaan gabaasa fonqolcha Sudaan keessatti raawwataa jira jedhameen guddoo yaaddoo ibsite. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa US Jeffrey Feltman fonqolchi waraanaa kamuu fudhatama hin qabu jechuun deeggarsa US taasistu rakkoorra buusaa jedhan. Dabalataan Sudaanitti gabaasawwan loltuun aangoo fudhate jedhan ce'umsa Sudaan gara bulchiinsa siiviliitti taasisuuf kufaatii guddaadha jedhe Human Rights Watch. Siyaasa gaanfa Afrikaa xiinxaluun ka beekamuu fi UK London ka jiraatu Abdurrahman Sa'iid jidabree turtii BBC waliin godhe irratti haalli kun uumamuu akka danda'u raagee ture. Raafamni siyaasaa Suudaaniin muddatee dhiibba siyaasaa Suudaanii fi biyyoota ollaa Itoophiyaa irratti qabaatu gaafan. ትንቢት አይደለም ግን reality ው መሬት ላይ ሲታይ አንዴ military force ፖለቲካ ላይ ሲገባ Raaga otoo hin taane qabatamaan lafarratti mul'atu humni waraanaa siyaasa keessa wayita seenu baay'ee rakkisaadha. Akka salphaatti aangoo hin gadhiisani. Fakkeenyaaf, Dargiin bara faranjootaa naannoo bara 1987tti paartii hundeessuudhaan uffata waraanaa isaa baafatee uffata siivilii uffatee bulchiinsa siivilii ta'uudhaaf murteessee ture. Lammaffaa immoo loltoonni mataan isaanii himatamtoota. Bara Albashiir keessa waan turaniif dhimma sanaan mana murtii bilisaan qorannoo yoo gaggeeffame isaan shakkamtoota ta'anii dhiyaachuudhaaf carraa hedduutu jira. Sadaffaa immoo humnoonni waraanaa bakka lamatti qoodamu. Kan jalqabaa loltoota idilee Alburhaaniin hoogganamani. Kan lammataa hidhattoota milishaati. Isaan kun ajaja tokko jala hin jirani. Aangoo akka salphaatti waan isaan gadhiisu akka hin barbaanne ni beekama. Arfaffaa immoo biyyoonni naannichatti argaman biyyoota dimookiraasiin bulan miti. Abbaa irrummaatu naannicha jira. Biyyoonni ollaa Sudaan kan yaadda'an warraaqsi uummataan ka'e gara dimookiraasiitti kan ce'uuf carraamu yoo ta'e isaaniif yaaddoo uumuu waan maluuf waraanni aangoorra akka turu barbaaduun isaanii kan beekamudha. Dhimmoota kana walitti qabuudhaan waraanni aangoo akka hin gadhiifne tilmaamuu kanan danda'e. ችሉ ለመገመት ያስቻለኝ ነው። Alburhaan aangoo ka qabatan yoo ta'e Itoophiyaa irratti dhiibba guddaa qabaataa jedha Abdurrahman Sa'iid. አልቡርሃን ካሸነፈ ለኢትዮጵያ አስጊ ሊሆን ይችላል። ምክንያቱም Alburhaan Itoophiyaaf yaaddoo uumuu danda'a. Mootummaan Alburhaan waggoota lamaan darban Masrii wajjiniin hariiroo uumuudhaan waliigaltee mallatteessuun dhimma Abbayyaa irratti imaammata tokkicha tarkaanfachiisaa turan. Kanarraa ka'uudhaan dhimma daangaa kaasuun qocholuun gara waraanaatti akka seentu dhidhiibaa turan. Itoophiyaan obsuu isheetiif amma yoonaa ga'e. Kan biraa immoo waraanni Sudaan mootummaa siivilii wajjiniin waliif hin galu ture. Alburhaan kanan fudhatan ture. Lammiileen Sudaan garuu Itoophiyaa akka uummata obbolaatti ilaalu. Itoophiyaa wajjiniin wal waraanuu hin deeggaran. Alburhaan qabsoo jijjiirama kana keessaa yoo ba'e Itoophiyaan ooda. Itoophiyaa wajjiniin gara waraanaatti seenuu mala. Masriin waraanatti hin seeninii sin gargaarru yoo jetteeniin alatti Itoophiyaa gara waraanaatti dhidhiibuu mala. Waraanatti yoo hin seenne Sudaanitti jijjiirama guddaa fida jedheen eegu. Amma yoonaatti yaalamaa ture. Mootummaa Itoophiyaa himataa ture. Hidhattoonni TPLF 20,000 ta'an kaampii baqannaa keessatti gurmaa'uudhaan karaa Umaraa fi kaaba dhiyaa biyyattiin seenuudhaaf akka turan ni beekama. Kan biraa immoo mootummaan Sudaan ejjennoo tarsiimaa hin qabanne. Masrii fi Sudaan mormitoota gargaaruuf dhiisuudhaaf kan murteessan yeroo dhimma laga Abbayyaa kaasani. ውሳኔዎች የሚደርሱት ግብጾች ይሁኑ ሱዳኖችም። Dhaggeeffattooteen amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaanii tarkaanfii hatattamaa fudhachuu baannaan Afgaanistaan keessatti namoonni miliyoonaan lakkaa'amu gan kana beelaaf saaxilamuuf deemaa jedha dhaabbata nyaata addunyaa WFP'n. WFP'n biyyattii keessatti namoonni miliyoon 28 ol dhabiinsi nyaataan miidhamuu fi daa'imman miliyoon 3 ol hanqina nyaatatiif dhukkubaan saaxilamuu akeekkachiisa. Rakkoo beelaa fi maatiin hedduun ijoollee isaanii gurguraa jirti. Dhaabbatni mirga namoomaa Amnesty International waajjiraalee isaanii Hong Kong jiran cufuu beeksifti. Kun erga mootummaan Chaayinaa seera nageenya biyyaalessaa jedhu dabarse. Amnestiin waggaa 40 ol Hong Kong keessatti tajaajilaa ture. Amdhuma waggaa kanaatti gadhiisanii ba'uuf himan. Ilmi mootii Saawud Areebiyaa qubee summii qabdu fayyadamuun mootii duraanii mootii Abdullahi ajjeesuu yaadu qondalaan olaanaan duraanii biyyattii hime. Saad Aljabrii kan CBC waliin turtii taasise Muhammad Salmaan bara 2014 abbaa isaaf aangoo akka qabatuu fi yaad kan qabaachuu dubrii isaatti himee jedhan. Akka inni jedhuutti Muhammad Salmaan namnam fixuu kan qabeen guddaa qabu. Taphataan Liverpool Mohamed Salah taphataa Afrikaa Premier League irratti goolii hedduu galchi ta'uun reekoodii cabse. Asiin dura isaa fi taphataan Cote d'Ivoire Drogbaan goolii qixxe qaban. Taphalee Manchester United waliin taphatan booda goolii sadi galchuun caale. Paartiin Koongireesii Federaalawaa Oromoo KFO'n marii biyyaalessaa haqa qabeessa, dhugaa fi hundi hirmaachisu qofaatu rakkoo biyyee jiru furuu danda'a jedhe. Itti aanaan durtaan KFO Obbo Mul'atu Gammachuu haalli biyyattiin keessa jirtu hammaachaa waan jiruuf lolli deemaa jiru dhaabbatee qaamni hundi walitti dhufee mari'achuu qabaa jedhe. Lolli kuni lola namni uume waanta ta'eefi, lola walii waliiti waanta ta'eefi, lola faayidaa hin qabne waanta ta'eef dhaabachuutu isa gubbaa jira. Yeroo hundumaa kan odeeffamu lola kaabarratti hojjetamaa jiru kana bichaadha. Haa ta'u malee lolli dhiyaarratti godhamaa jiru, karaa ba'aa hojjetamaa kan jiru, akkasumas immoo Gumuz keessatti kan deemaa jiru, Affaarii fi Sumaalee gidduutti kan deemaa jiru, biyya kana keessatti nagaa dhabuun baay'ee ulfaataa ta'eera. Namni gadi ba'ee ol deebi'uu yeroo inni itti dadhabe jira. Olaantummaan seeraa badeera. Kanaaf sodaa guddaa keessa jirra haadhoo. Marii biyyaalessaa kan irratti ejjennoon KFO maali? Hundumtuu walitti dhufee mufii kan qabu iddoo tokkotti dhufee ilaa filaameedhaan haasa'ee rakkina biyya kana keessa jiru, rakkina seenaa jira, rakkinni siyaasaa jira, rakkinni dinagdee jira, rakkinni hawaasaa jira. Kana hundumaa taa'anii isa waggaa baay'eedhaaf biyya kana keessatti ture kana yoo walitti siqanii hiikan malee, waan jeenuunii ta'anii dhimma isaa fudhatanii dubbii kana hiikuutu fala ta'a malee qawween wanti dhufu hin jiru kan jedhu qabnan. Lolaan, tokko tokko ajjeesuun, hidhuudhaan, gabbarsiisuudhaan waa tokko wanti dhufu hin jiru. Kana waggaa baay'ee irratti deemneerra. Biyyattiin immoo qawweedhaan uumamte, ammas qawweedhumaan fida jedhanii hin danda'amu jennu. Namoonni hedduun amma yaada isaan qabanii akka biyyattii jirtuutti, akka haalli amma jiruutti, marii ammaan tan godhuun yookiin marii taasisuun waan yeroon dabartee jedhan. Dhi'een kanaallee akkuma agarree mootummaan haaraan hundeeffamee jira. Mariin kun maal jijjiir jettee yaadda? Isuma uume kanatu haaraadha jedhee namatti hima malee, haaraa jechuun maal jechuudha? Haaraa jechuun sirna jijjiiruudha. Haaraa jechuun araara uumuudha. Haaraa jechuun nagaa fiduudha. Haaraa jechuun badhaadhina fiduudha. Haaraa jechuun dimookiraasii gadi buusuudha. Kun hin taane. Kanaaf nagaa fiduun hin danda'amne, misooman fiduu, lolli itti fufaa jira. Lola kun dhaabbachuutu isa gubbaa jiru hundumaa caalaa. Dhiigi dhangala'aa jira. Qabeenyi badaa jira. Baay'ee rakkina guddaatu jira. Beelli immoo itti fufaa jira. Hawaannis iddoo adda addaatii jira. Dhukkubi adda addaadhaa jira. Akkuma beektanitti rakkina guddaatu karaa adda addaatiin 360 digiriidhaan nutti deemaa jira jechuudha. Hidhamtoonni siyaasaa gadhiifamuun marii kanaaf barbaachisaa jettanii, kun waan ta'uu danda'a jettanii yaaddu san? Maarree, araarri nufa jennee yommuu yaaddu, araara kan fiduu danda'u warra hidhaman kana hiikuu barbaachisa. Namooti hidhamanii sababa siyaasaaf warri hidhamanii yakka gara biraa hojjetanii miti. Sababa siyaasaatiif jedhanii hidhamanii lafa isaanii ni qabdetti waa fiduun hin danda'amu jennee yaaddu. Galatoom, Obbo Mul'atu. Galatoom, ati talaku. Fayyaa ta'e. Dhaggeeffattooteen, sagantaan har'aa ganumaa. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Sagantaa kaka qopheesse Zalaalem Taadessaa, gam teknikaatiin Oskaar Bunga, keessaniif dhiyeessan Asli Galgalooti. Ak borisaatti akkana nagaa akee bulaa, oraa bulaa, deebana hangafamaan dhanbulaa. Sagantaa Today's Englishitti baga nagaan dhufte.